أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى درسي تنيا درسي كتاب التوحيد kutaa jahaffaa insha Allahu ta'ala waliin eegallaa jechuun. Kanaaf nu hordofaa, baarakallahu fiikum. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا حي يا قيوم. باب هذا، باب kuni baaba keessatti dubbannu، من الشرك shirkirraahi je. Maal inni shirkirraahi? باب من الشرك shirkirraahi، يستغاث dirmachuu barbaaduun، بغير الله waan Rabbi hin tahiniin dirmachuu barbaaduun shirkirraahi، أو يدعو takkaa yaammachuun، غيره Rabbi malee ka biroo yaammachuun shirkirraahi. Baabatti nu dhufeetti dubbannaa je. هذا باب baaba kana keessatti، من الشرك shirkirraahi itti dubbannu، أن يستغاث dirmachuu barbaaduun، بغير الله waan Rabbi hin tahiniin dirmachuu barbaaduun shirkirraahi. Naa dirmadhu sheekh abalu daraanis roohaaniinis akkana naa dirmadhu dirmachuu barbaadu shirkirraahi. بغير الله waan Rabbi hin tahiniin، أو يدعو takka yaammachuun shirkirraahi، غيره Rabbi malee ka biroo yaammachuun, sheekootii ganda hadiraa yaammachuun, muka yaammachuun, qubbii yaammachuun, qabrii yaammachuun, malaan nabiyyii yaammachuun, waan Rabbii gaditti yaammachuunis shirkirraahi je. Ragaan keenya وقول الله تعالى jecha Rabbi taheeti، ولا تدع hin yaammatin, hin gabbarin، من دون الله Rabbii gaditti hin yaammatin, hin gabbarinii، ما لا ينفعك waan sin fayyanne. Yoo gabbarte maa takka ka sin fayyanne, yoo gabbaruu baattees، ولا يضرك kasi hin miine. Yoo gabbaruu baattees kasi hin miine, yoo gabbartees kahumaa takka sin goone, sin fayyanne, hin gabbarinii Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa sin jaa. ولا تدع hin yaammatin, hin gabbarin، من دون الله Rabbii gaditti، ما لا ينفعك waan sin fayyanne. Yoo gabbarte waa takka kas hin fayyanne, Rabbii gaditti hin yaammatin, hin gabbarinii. ولا يضرك waan sin dararre, yoo dhiiftellee humaa takka si godhuu hin danda'u jechuudha. فإن فعلت yoonii fi daleyde, gorsa Rabbii kana dhiiftee egaa yoonii fi isaan kana yaammattee isaan kana gabbarte، فإنك ati، إذا yeroo san، من الظالمين warra Rabbitti shariika godhee irraa taata، المشركين warra Rabbitti shariika godhe irraahi. Kanaafuu humaa takkasiin godhaniiti hin gabbarinii jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Haya. فإن فعلت yoonii fi daleyde، فإنك ati إذا من الظالمين warra zaalima irraa taata, warra lubbuu isaa miidhee irraa taata, warra mushrika irraa taata jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. وإن يمسسك الله yoo Rabbiin si tuqe، بضر dararaa takkaan yoonii fi Rabbiin si tuqe, fayyaanis haa taatu, ilmoo sirraa fuudhuunis haa taatu, haadha abbaa kee, qabeenya kee, ilmoo tee kaati jaalattu sirraa fuudhuun haa taatu, yoo dararaa takkaan Rabbiin si tuqe، فلا كاشف له namni deemsisu hin jiru, takkaa namni fuudhu hin jiru waan san، إلا هو Rabbi subhaanahu wa ta'ala isa malee. وإن يمسسك الله yoo Rabbiin si tuqe، بضر dararaa takka، فلا كاشف له. Namni sirraa fuudhu hin jiru dararaa san illaa huwa Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa isa malee jechuudha. Kanaaf humaa takkas hin godhan. Sheekkootiin gandi hadraan ati dheyxu, gandi ati Abaadir jettee yaammattu, Abdalqaadir jettee yaammattu, Sheekhanaa Husseen jettee bira dheyxu, yoo dararaadhaan Rabbiin dararaa takka takkaan ta adda addaa tanaan yoo nifi si tuqe, namni sirraa fuudhuu dandahu hin jiru. Irraa fuudhuu hin dandahu. Hin yaammatinaa, isaan kanallee hin gabbarinaa nun jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Rizqiis yoo barbaaddan Rabbuma biraa barbaadaa jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Wa qawlihi ta'ala, jecha Rabbii ol taheeti ammallee. Maal jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala? Fabtaguu barbaadaa, cinda Allaahi Rabbi biratti, arrizqa rizqii Rabbuma biratti barbaada. Isuma qofarraa barbaadaa jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Wa'buduuhu isuma qofa gabbaraa. Wa'buduuhu isuma qofa gabbaraa jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Kanaaf ka rizqii irraa barbaadanis Rabbuma subhaanahu wa ta'ala isuma qofaa jechuudha. Aya. Al-aaya aayanni akkasitti xumuramaa jechuudha. Aya. Ammallee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala wa'buduuhu washkuruu lah, Rabbuma qofa gabbaraa, eegas immoo Rabbii keessaniif galata galchaa nun jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Aya. Kanaaf ka rizqii irraa barbaadan Rabbuma subhaanahu wa ta'ala isa qofaa jechuudha. Ammallee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ayata isaa keessatti hoggaanni fi dubbatu, wa qawlihi ta'ala, jecha Rabbii ol taheeti. Waman adallu namni jallaan hin jiru jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Waman adallu eenyutu irra jallaa? Namni jallaan hin jiru jechuu. Mimman yad'uu nama yaammaturra namni jallaa tahe hin jiru jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Min duunillaahi Rabbii gaditti nama yaammaturra namni jallaa tahe hin jiru. Man laa yastajiibu lahu ka isaaf hin awwaan, ka isa jalaa hin awwaanne, ka inni yaammatu sun ka isa jalaa hin awwaanne, nama yaammaturra namni jallaa ta'e hin jiru jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Ilaa yawmi alqiyaamati guyyaa ay fi yawmi alqiyaamati guyyaa qiyaamaa keessatti ka isa jalaa hin awwaanne, nama san kana nama gabbarurra namni jallaa tahe hin jiru jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Wahum an du'aa'ihim isaan kadhaa isaaniitirraa illee gaafiluuna dagatoodha jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Quba hin qabanii jechuudha. Kanaafu namni jallaa ta'e, namni akka isaa ka jallaa ta'e hin jiru jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Laal, nama yaammaturra nama waan Rabbii gaditti jiru, Rabbii gaditti waan jiru nama yaammaturra namni isarra ka jallaa ta'e hin jiru jaaban Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Namnummaan kan yaammatu sanuu ka isa jalaa hin awwaan, guyyaa qiyaamaa keessatti homaa takkallee jalaa hin awwaan, hattaa yaaminsa isaatillee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala maal jee? Kadhaa isaa ka inni yaammatellee kanarraa illee isaan dagatoodha. Kanaaf nama waan Rabbii gaditti nama yaammaturra namni jallaan hin jiru. Baarakallahu fiikum, maayikii keessanis cufaa, waan tanaas gubbarraa haqaame. Nama hedduutu live deemu jira, harka keessaniin tuttuqinaa, baarakallahu fiikum. Haya. Wa qawlihi ta'ala ammallee jedheeti Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Quraana isaa keessatti illee hoggaanii fi gabroottan isaa jalaa kan awwaatu eenyu je'ee hoggaanii fi nuu ibsu, Rabbiin akkana nuun jaadhaan. Amma yujiibu sana ma awwaatuutu almuxxarra cinqamaa jalaa, rakkataa jalaa nama awwaatuutu caalamoo idaa da'aahu hoggaanii fi isa yaammate. Hoggaanii fi isa yaammate rakkataa jalaa sanama awwaatuutu caalamu. Wayakshifu suu'a, ka hamtu namarraa fuudhuutu caalamu moo ka nama hin dhageenye, ka rakkataa jalaa rakkoo hin baafneetu caalaa jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Amma yujiibu, sanama awwaatuutu, almuxxarra, cinqamaa jalaa, rakkataa jalaa nama awwaatuutu caalamoo, idaa da'aahu, cinqamaan san, rakkataan san hoggaanii fi isa yaammate jalaa ka awwaatuutu caalamu, wayakshifu suu'a, ka hamtuu namarraa deemsisu, namarraa fuudhutu caalamu, ka nama hin dhageenye, ka rakkoollee namarraa hin fuune kanaatitu caala? Akkana nun jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Ka cinqamaa rakkoorraa isa baasuutu irra caalaga. Wayaj'alukum khulafaa al-ardi, isa dachii tanarratti kan isin hambisiitu caalamu? Akkana jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Ka biraatu caalaa jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Rabbuma ka nama jalaa awwaatu, cinqamaa jalaa eenyu kan awwaatu jaaban Rabbiin? Amma yujiibu, eenyutu awwaata, almuxxarra, cinqamaa jalaa? Kanattis ni fassara. Amma yujiibu, eenyutu awwaata, almuxxarra, cinqamaa jalaa, rakkataa jalaa, idaa da'aahu, hoggaanii fi yaammate, wayakshifu suu'a, ka hamtuu deemsisu namarraa, rakkoo adda addaa ta isarra dhufte ta deemsisu eenyutu jalaa awwaata? Eenyu? Rabbii subhaanahu wa ta'ala, isuma qofaa jechuudha. ورواه الطبراني، طبراني الرئيسي أوديس، بإسناده، سند إسات، خراء إسات جتشو، أنه شانين كان نته في زمن النبي صلى الله عليه وسلم، زمن إرجما ربي خيست، منافق، منافقني tokko ni tahe، yu'dii, kan azaa godhu، almu'miniina, mu'mintoota kan azaa godhu gurbaa tokkotu tahe zamana ergamaa Rabbii keessatti sallallahu alaihi wasallam. فقال بعضهم، gariin isaanii ni je'an: قوموا بنا، nu kaasa، نستغيث، dirmachuu barbaanna، برسول الله صلى الله عليه وسلم، ergamaa Rabbiitirraa dirmachuu barbaanna، من هذا المنافق، gurbaa munaafiqticha kanarra ergamaa Rabbitti dirmachuu barbaanna, kaanu kaasaa waliin jaan jechuudha. Ergamaa biratti dhaqanii sallallahu alaihi wasallam, gurbaan kun akkanatti azaa godhe muumintoota, yaa ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam, gurbaa kanarratti nu dirmadhu jaaniini ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam gaafatan. Yeroo kana فقال النبي صلى الله عليه وسلم، ergamaa Rabbii ni je: إنه شأنين لا يستغاث بي، dirmachuunnaan hin godhamu. لا يستغاث بي، dirmachuunnaan hin godhamu. وإنما يستغاث، kani dirmachuun godhamuun، بالله، Rabbii guddaadha. Rabbumaanii dirmachuun godhama malee anaanii miti. Kanaafu ka dirmachuu irraa barbaadan eenyu? Rabbi subhaanahu wa ta'ala, isa qofaa jechuudha. Nam tokkolleen dirmachuu waan danda'u irratti yoonii fi walii dirmatan rakkoo hin qabu. Fakkeenyaaf akka gargaarsaa jechuudha. Akka gargaarsaa irratti hoo na dirmadhu, waan kana na gargaari jechuun rakkoo hin qabu. Kana alatti dirmachuu barbaaduun hin jirtu jechuudha. Shari'aa keessatti. Rabbiin nu dhowwee jira. Haya. باب قول الله تعالى. Tifufna insha Allah. Hanga Rabbiin nu laaffise. Oloofi. باب قول الله تعالى. As keessatti, baaba kana keessatti kan dubbannu jecha Rabbii ol tahee keessatti dubbanna je. Baaba jecha Rabbii ol tahe keessatti dubbanna je. Ayushrikuuna, a'uudhu billaahi mina shayxaani rajiim. Ayushrikuuna, sa Rabbitti qindeessanii, sanatti shariika godhanii jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Ayushrikuuna, sanatti shariika godhanii, hiriyaa natti godhanii jaa Rabbiin. Maa laa yakhluqu shay'an, waa takka ka uumuu hin dandeenye, waan takka ka uumuu hin dandeenye, isaan kanaatu shariika natti godha jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Wahum yukhlaquun, ifiifuu, wahum isaan, yukhlaquuna, uumamoodha, ifiifuu uumamoodha, homaa takkallee uumuu hin dandahanii, sa shariika natti godhanii jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Ayushrikuuna, sa hiriyaa natti godhani, shariika natti godhani, maa laa yakhluqu shay'a, ka waa takkallee uumuu hin dandeenye, wahum yukhlaquun, ifiifuu uumamoo kan tahan, isaan kanaatiitu shariika natti godha jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Walaa yastatiicuuna, ammallee ka hin dandeenye, lahum isaaniif, nasran, tumsuu hin dandeenye, ka isaaniifillee tumsuu hin dandeenye kana shariika natti godhanii jaa Rabbiin. Subhaanallah. Ifiifuu waa takkallee uumuu hin dandahan. Wahum yukhlaquuna, ifiifuu uumamuudha. Ammallee warra isaan yaammatu kanaafillee awwaachuu hin dandahan, tumsullee hin dandahan. Walaa yastatiicuun, hin dandahan. Rikardii cufaa qaba. Barakallahu fiikum. Maayikiin keessan bana, namni xiqqoo. Rikardii keessan, barakallahu fiikum, banaadha bar. Maayikiin keessan banaa. Maaliif akkana jejjaa? Sagaleen na deddeebiti. Wala. Bismillah. Ay, namni maayikii lama biraa qabu takka dhaamsa. Barakallahu fiikum. Rikardii keetirra deeffadhu ay. Baabu qawlillaahi ta'aalaa. Baaba kana keessatti baaba jecha Rabbii ol taheetti dubbanna. Jecha Rabbii ka ol tahe keessatti itti dubbanna. Ayushrikuuna, sa shariika natti godhanii jaa Rabbiin. Maa laa yakhluqu shay'a, ka waan takkallee uumuu hin dandeenye. Maa laa yakhluqu, waan uumuu hin dandeenye, shay'an, waan takkallee ka uumuu hin dandeenye kana shariika natti godhanii. Wahum yukhlaquun, ifiifuu isaan uumamoodha. Walaa yastatiicuuna, ammallee hin dandahan, lahum isaaniif, nasran, tumsuu hin dandahani. Kana shariika natti godhanii jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Wa qawlihi, ammallee jecha Rabbii ol taheeti. Wallaziina, isaan tad'uuna yaammattan, walladiina, isaan isaanowwan, tad'uuna yaammattan, min duunihi, Rabbii gaditti jarri yaammattan sun, maa yamlikuuna, hin dandehan, min qixmiirin, haga qolala timiraa gubbaa sanillee hin dandahanii. Humaa takka isinii godhuu hin dandahanii jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Walladiina, isaanowwan, tad'uuna yaammattan, min duunihi, Rabbii gaditti, maa yamlikuuna, waa hin dandahan, min qixmiir, haga qeensa xurii jalaatillee humaa takka isinii godhuu hin dandahanii jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. وفي الصحيح، حديث بخاري كيستي، عن أنس رضي الله عنه، أنس الراهن سي أوديس، ربي دلقا غاري سرها جالتو، قال، نجي أنس، شج النبي صلى الله عليه وسلم، إرجما ربي صلى الله عليه وسلم نفوتيفمي. شج النبي صلى الله عليه وسلم، إرجما ربي نفوتيفمي، يوم أحد، بيا لولا أحد، ergamaan Rabbii ni fotteeffame. Wakusirati, ni Cabsamte rubaa'iyyatuhu, ilkeen isaatis ni cabxe, ilkeen ergamaa Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Rabaa'iyyatuhu, ilkeen isaatis ni cabxe. Faqaala, ni jee ergamaa Rabbi sallallahu alaihi wasallam: kayfa yuflixu, mee akkamitti milkaawa, mee akkamitti milkaawa, qawmun, ummanni tokko, tajjuu, kan fotteeysan, kan madeeysan, ergamaa Rabbi isaanii kan fotteeysan, mee akkamitti milkaawanii jee ergamaa Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Fanazalat, ni buute dhugguma san aayanni isarratti buute, ergamaa Rabbi irratti sallallahu alaihi wasallam: laysa laka, siif hin taane, yaa ergamaa kiyya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, min al-amri, hojirraa, amrii takkarraa waa hin shay'un, wanni takkalleen siif hin taane. Laysa laka, siif hin taane, min al-amri, hojirraa, taligarraa, shay'un, wanni takkalleen siif hin taane. Ka qaceelchitu atiimi, ka jallistu atiimi, ka milkeessitu atiimi, ka hongeessitu atiimi, ka jannata neexu, ka azaaba neexus atii miti. Waanuma sitti kanneen nuti, ati gorsi. Fa anta mudakkir, ati gorsaadha jeen ergamaa Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Taligaa takkallee ati harkaan qabdu jeen Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. وفيه، أمالي حديث صحيح بخاري كيستي نجرا، عن ابن عمر، عمر الرا فمي، رب دلقا غاري إسان الرها إسا في أبا إسات اللي، أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم، إرجما ربيتين، أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم، إرجما ربيتين أجه، يقول، خنجو، إذا رفع رأسه، هجاني في mataa isaa ol fuudhe، min arrukuuci, rukuuca irraa hoggaanii fi mataa isaa ol fuudhe، fi rakacati al-akhiira, rakacaa ta boodaa keessatti hoggaanii fi rukuuca irraa mataa isaa ol fuudhe, ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam isaa jedhuun dhagahe. Rakacaan alaanni inni salaatu jiru min alfajri, fajri irraa kan tahe jechuudha. Fajri irraa rakacaa boodaa keessatti isaa jedhuun dhagahe ergamaa Rabbii: Allahumma al'an, yaa Rabbi rahmatarraa fageessi, yaa Rabbi abaad, fulaanan, abaluufi, wa fulaanan, abaluufi abalu, yaa Rabbi rahmata keetirraa fageessi, yaa Rabbi abaarsa keessa irratti jiraachisi jeeti ergamaa Rabbii hoggaanii fi rukuu'arraa ol ka'ee kadhachuutti seene. Kanaan dhagahee jee Abdullah ibn Umar radiyallahu anhu. Haya. بعد ما يقول، إيجا waan je'e booda، بعد ما يقول، waan je'e booda, maal eega je'e booda? سمع الله لمن حمده، سمع الله، ربين dhagahee jira، لمن حمده، nama isa faarse Rabbiin dhagahee jira. Eega akkana jee booda ammallee eega ربنا، yaa mooha amrii keenya, galannisii fi ولك الحمد، faaruun teetii eega jee booda ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam اللهم لعن فلانا وفلانا je'eeti kadhate jechuudha. Eega سمع الله لمن حمده، ربنا ولك الحمد jee booda jechuudha. فأنزل الله، ربي آية irratti buuse ergamaa Rabbi صلى الله عليه وسلم. Maal jeen? ليس لك، siif hin taane, yaa ergamaa kiyya Muhammad sallallahu alaihi wasallam، من الأمر، hojirraa، شيء، wanni takkalleen siif hin taane. Taligaa takkarraa wanni takkalleen siif hin taane. Kana abaaruun ati warra jannata milkeessuu fi kan wanni takkalleen sirra hin taane, ati gorsaa qofa jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Haya, kanaafuu gaa Allahumma akkana abalu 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 jaanii abaaruun hin jirtu jechuu shari'aa keessatti. وفي رواية، oduu takka keessatti ammas، وفي رواية، oduu Bukhaariyyuma keessatti ammallee، يدعو عبد الله بن عمر akkana jaala: يدعو. Ni kadhata ergamaa Rabbi sallallahu alaihi wasallam ka kadhatu tahe je alaa Safwaana ibn Umayyaa. Kunna maqaa Allahumma la'an fulaana wa fulaanan san asitti maqaa adda baase jechuudha. Kunna Safwaan ibn Umayyaatii fi ammallee Suhayl ibn Amri isaan kanarratti kan kadhatuun dhagahee je ergamaa Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Safwaan ibn Umayyaa wa Suhayl ibn Amri wal Haarith ibn Hishaam isaan kanarratti kan kadhatu tahe ergamaa Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Yaa Rabbi, Allahumma al'an Safwaan ibn Umayyaa wa Suhayl ibn Amr wal Haarith ibn Hishaam akkana jee kan kadhatu ta'e jechuudha. Fanazalat ni buute isarratti aayanni jechuudha. Laysa laka min al-amri shay'un, siif hin taane taligaa takkarraa, hojii takkarraa wanni takkallee siif hin taaneen isarra buute. Hoggaanii fi aayanni kun isarratti buute ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam ol baheetii gaara Sabbahaa. Wafiihi achuma keessatti hadiisa Bukhaarii keessatti, wafiihi hadiisa Bukhaarii keessatti, عن أبي هريرة رضي الله عنه، أبا هريرة راينسي أديسا رب دلقا غاريس الرحاجالة، قال نجي قام فينا رسول الله صلى الله عليه وسلم، إرجما ربي نخيس دابتي، حين أنزل عليه هقاني في إسرت بوفمي. قام ندابتي فينا نخيس إرجما ربي صلى الله عليه وسلم حين ويت أنزل عليه إسرت بوفمي آيني تم أنذر عشيرتك الأقربين وأنذر دنين. إرجما في محمد صلى الله عليه وسلم صداتي عشيرتك gosaa fi lammii teetirra gosaa lammii tee dinniin alaq aqrabiina akkaan sitti dhihoo tahan. وأنذر دنين عشيرتك gosa teetirra alaqrabiina kan sitti dhihoo tahan isaaniif dinniini jeen Rabbiin gosa teetirra akkaan sitti dhihoo taate. Dinni ergamaa Rabbi irratti sallallahu alaihi wasallam irratti buufamte. فقال نجي إرجما ربي صلى الله عليه وسلم يا معشر قريش، يا جماع قريشي، يا توت قريشي جين إرجما ربي، أو كلمة تكا جتش نحوها فكاتا تنا جيني فكاتا جيني يجو. اشتروا بتدى أنفسكم لبوتيس عذاب رب الرا لبوتيسا تنا بتدى جين كما ربي اشتروا بتدى أنفسكم لبوتيسا تنا عذاب رب الرا جنة بتدى ergama Rabbi waan takkallee isinirraa deebisuu hin danda'u. Adaaba Rabbiirraa waan takkallee isinirraa deebisuu hin danda'u. Laa ugnii ankum isinirraa deebisuu hin danda'u min Allaahi ay min adaabillaahi qixaaxa Rabbiirraa hin danda'u min Allah shay'an waa takkallee isinirraa qixaaxa irraa deebisuu hin danda'u shay'an hin danda'u. Lubbuu teessan yaa Abbaas ibni Abdilmuxalib laa ugnii anka sirraa deebisuu hin danda'u laa ugnii anka qixaaxa Rabbiirraa shay'an waan takkallee sirraa deebisuu hin waan takkallee sirraa deebisuu hin danda'u lubbuu teessan شيئا لبوتنا تكوتي كما ربي صلى الله عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم يا صفية عمة رسول الله صلى الله عليه وسلم يا صفية أدادا إرجما ربي صلى الله عليه وسلم لبوتي عذاب الرا نبي قولي لا أغني عنك سر ديبسو هندنده من الله أي من عذاب الله كتاب رب الرا شيئا وان تكلي سر ديبسو هندنده. Lubbuu tee tana azaabarraa nagee godhi, bilisa godhi jeen ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Itti aansee wayaa Faaximaa, yaa Faaximaa jeen binta Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, intala Nabiy Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saliini nagaafadhu min maalii horii kiyyarraa maa shi'ti waan feetu horii kiyyarraa naafadhu siifin kanna laa ugnii anki ammoo sirraa deebisuu hin dandahu min Allahi ay min azaabillahi qaaxa Rabbirraa shay'an waan takkallee sirraa deebisuu hin dandahu. Kanaafuu carraaqadhu waan si baasu firummaan hin dalaydu, gosummaan hin dalaydu, abbaan sheeka ta'eef ilmoon jannata waliin hin seenani, namuutuu mataa ifiitiin seena. Adaabarraa lubbuu teessan baasaa ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam akkanatti dhaameefi jechuudha. Kanaaf gaa namuutu dura nama sitti dhihaatuuf wa'anzir dinniiniif ashiirataka gosa teetirraa al-aqrabiina kaakkaan sitti dhihoota. Kanaaf gosa teetitti, fira keetitti, rahima kee obboleeyyan keetirraa dura achirraa ahlii keetirraa eegaltee akkasitti dinniinuu qabdaafi jechuudha. Kanaafuu namu waan carraaqatee argata malee abbaan sheeka ta'eef abbaan nabiyyii ta'eef namu kanan ta'u jechuudha. Kanaaf namu waan carraaqate san argata. Kana ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam isaaniif dhaame, nutiifilleen akkasumatti dhaame jechuudha. Kitaabni isaaniif ta'u nu amma waliigalatti fudhatamaa jechuudha. Kanaaf insha Allahu ta'ala namuutu firaa fi lammii isaa gosa isaa rahima isaa hundaafuu dinniinuu qabaa jechuudha. هذا وبالله التوفيق وما توفيقي إلا بالله. يوني فين حق دبد أسقيست رب ما ندبسه إن تغوري مجاني سلاه هندبمو إن شاء الله لبوتيا في شيطان الراهي ربي في إرجم ربي صلى الله عليه وسلم أسقيسا كل ده. وبالله التوفيق. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا حي يا قيوم. اللهم اهدنا هداك واجعلنا ممن يصارع في رداك ولا تجعل من خالف أمرك وعصاك ولا تولينا وليا سواك يا رب العالمين. اللهم اجعل خير عمرنا آخره وخير عملنا خواتمه وخير أيامنا يوم نلقاك فيه يا رب العالمين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عفوا isinii galee barattoonni amma isin bira jirti isinii galtee.